Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota hamboo YouTube akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii isiniin jedha. Baganaa jiraattanii hordoftoota kiyyaa maatii kiyyaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota koo warri hordoftoota koo taatan like gochuun dagatinaa isiniin jedha. Viidiyoo laaluu like gochuun dagatinaa. Koomentii barreessuun dagatinaa isiniin jedha. Warri immoo maatii hamboo YouTube hin taane egaa subscribe like gochuudhaan nutti dabalamaa maatii keenya ta'aa isiniin jenna hordoftoota keenya. Egaa kanattaan suudhaanii wanti guyyaa har'aa isinii qabadhee dhufee Saidoo fi Sumayyaadha jechuudha. Giftii duree Sumayyaan isinii qabadhee dhufee. Egaa Sumayyaan har'agaa namni wal arguun oolu jechuudha. Kan du'e qofa waliin agarre malee kan jiru wal argaa. Egaa waggaa meeqa Saidoo dhokattu, waggaa meeqa Saidoo jalaa shawwaddu har'agaa gadi baatee jirti, har'a mul'attee jirti isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa har'a Sumayyaadhaan kunoo wal agartee jirti jechuudha. Sumayyaadhaan wal agartee jirti. Saidoon argee jira jechuudha Sumayyaayi. Egaa itti maramuudhaaf yaalee jennaan didde jechuudha hordoftoota kiyyaa. Bakka inni didde jechuudha. Caraantee diddee dubartoota keessee dhuftee eessa keessee iddoon ati keessee hoo eessaa dubartoota kee eessatti dhoksitee dhuftee eessa keessee dhuftee har'a na yaaddee naaf faqanye jette jechuudha. Na naafaqxe miti na jaalatte miti baay'ee na jaalattaa ati baay'ee na yaaddaa ati jetteen jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuuf yoo ta'e hordoftoota kiyyaa namni dhiirri akka Saidoon jira jedhee yaadu hedduu obsee ijoollee isaatii jecha hedduu barbaade hedduu tokko barbaade jechuudha. Saidoon hedduu barbaade hedduu obsee jechuudha. Egaa Sumayyaan immoo isuminni akkana godhaa ture, isuminni barbaadaa ture sana maalla barbaaddee maalla yaaddee yoomna yaaddee jettee malsii deebisteef jechuudha. Hordoftoota keenya egaa akka sanatti malsii deebifteefii jirti jechuudha. Yoomna yaadde ati maalla yaaddee jetteeni. Egaa hordoftoota keenya akka sanatti Sumayyaan hin didde jechuudha. Sumayyaan harkuma Saidoo hin qabadhu, harkuma kee hin qabadhu jetteen jechuudha. Egaa harkuma kee hin qabadhu sin barbaadu jettee baay'ee lolte jechuudha hordoftoota kiyya. Hedduu loltee isin barbaadu harka kee qabachuu hin fedhu jettee. Egaa hordoftoota kiyya baay'ee Sumayyaan jechuudha baay'ee lolte jechuudha. Baay'ee lolte baay'ee caraantee egaa Saidootti baay'ee aarte jechuudha. Dubartittii waamtee fidde sanaanis hedduu lolte jechuudha. Maaliif na waamte maaliif akkana na goote jetteeni jechuudha. Innaa Saidoo argitu gaa durannaa online irratti Saidoo arrabsitu gaa Saidoodhaan walii deddeebisan gaa goota miti. Innaa Saidoo argitu akkuma malee guduunfatamte jechuudha hordoftoota kiyyaa. Akkuma malee rifatte jechuudha. Guduunfamtee rifatte bakka ishiin guduunfamte akka sana rifatteetti baay'ee kolfe jechuudhaani. Hordoftoota kiyya baay'een kolfee. Kanaafi yeroo kamiyyuu yoo abbaan fedhe wanti barbaade yoo ture jedhee yeroo qabaa ni mul'ata waan ta'eefi wanti dhokatee hafu hin jiru. Sumayyaan illee dhokadhee nafaa biyyuma tokko keessa teenyee dhokadhee nafaa akkasitti dhokadheen daa'ima isaa jalaa dhoksee akka sanatti taphadha jettee yaadde jechuudha. Garuu maaliifiyyuu otoo ta'ee ammaan kana Saidoon edda ishii qabate harka seeraatiinuu ishii gaafachuu danda'a. Ilmaan isaa laaluudhaan maftii qaba waan ta'eefi karaa mana seeraas namni tokko gargar ba'eesi yoo wal lolesi ilmoo abbaan tokko ilmoo isaa laaluu mirga qaba waan ta'eef karaa mana murtiisi. Saidoon karaa mana murtiyyuu ishii otoo himate akka ishiin bakka takkatti ijoollee sana fuutee hin xanqasaqasne godhuu ni danda'a jechuudha. Dhibbaan dhibbatti karaa seeraas hin danda'a. Kanaaf gaa har'a gaa Sumayyaan gaa akkanatti kirkirtee eessa keessee dubartoota keessatti gattee
ani maal yaaddee jetteen jechuudha. Egaa dubartoonni isaa dhibba soo taatee dubartoonni inni fuudhee amma feete yoo too taate haadha ilmoo isaatiiti waan ta'eef haadha ilmoo isaatii kana inuma bakka qabaa. Maaliif hedduu dhiphataa hedduu barbaadaa ture waan ta'eef waanuma argine waliin waan ta'eef egaa Sumayyaan akkanatti gaa aariin mana ga'ugaa itti galee aartee baay'ee aartee maalla barbaaddaa maallarraa fuutaa otoo ijoollee keetii yaaddee otoo jettee akkana gootaa jettee baay'uma tokko caraantee baay'uma tokko lolta jechuudha hordoftoota keenya. Egaa rabbiin gaddii gaarii haa godhuuf jenna carraa isaa tolchu Saayidoo jenna asumaan akka ijoollee isaa argatee mana seeraatiin illee oo ta'ee himatee ijoollee isaa itti argisiiftee ijoollee isaa seeraan ijoollee isaati jaalala kennee ijoollee isaa kunuunsatu rabbiin isaa gargaaruun siniin jedha hordoftoota koo. Namni tokko gaafa ilmoo qabaatu ilmoo isaatii yaadu jechuu miti ilmoo isaatiin yaada amma barbaade yoo ta'e ilmoo isaatiin yaada namni tokko ilmoo isaa namni kun immoo nama hedduu ishii barbaadaa ture waan ta'eef rabbiin asumaan walitti haa haraarsu jedha akka amantaa keessaniitti du'aa godhaa siniin jedha hordoftoota koo sinan jaaladha.